ciroo martuu warra walis ambas walqixa jaallatu warra barii ka'ee bultii wal gaafatu qeerroon naannaa ciroof lollaa ishii martuu abbaa keenya Jawhar akkamiin simattu abbaa keenya Jawhar akkamiin simattu welcome hana dhufu simannaa hoowitu hunda harka fuunee ashama akkam jirtu ashama akkam jirtan hunda lammiitiyya kan olii kan gadi keessummaa farra biyya magaalaa garagaraaf kan dhuftan baadiyya nagaa jirtu hundi qeerroof qarreen biyya har'a Jawhartu dhufe har'a guyyaan kiyya fedhunin callisa yoon fedhes nin iyya asiin hanga samitti Oromoo abbaan biyya hana dhufu kafaa bagajaa wal garree waggaa bara dheeraaf wal dheebochaa turre Jawhar deeggartaniif dur miidhamaa turre maqaa baqalaatiin maqaa gararaatiin kabalaa nuuf hire manni haala kaa'u kan lubbuudhaan tare foon tokko irraa hin waaqni iddaan nu hire yoon isin dubbanne eenyuun dubbadare jecha kana duraan nan sodaadhan ture jawwee koon jedhaarra qubeeta taraare nagamanaan qeerroo nagamanaan qarre kaleen har'aa miti eenyu sodaadhare garuu fayyaa miti garaan madaa qabaatu tuqaan jaaladhu godaannisan qaba hammeenya diinatiin odeeffannoo qaba waan abborra geenanis gurraa qaba yoon taa'ee xiinxalu seenaa waggaa dhibba yoon kana yaadadhu eessaan fayyaa qaba beekaan ilkeen kofla garaa ibsa soba keessi koona booya imimmaan hin qaba gootowwan Oromootu qabsoo lafaa kaase shawaaf wallaggaatu qabsoo lafaa kaase iluuf baabooraaf jimmatu qabsoo lafaa kaase baalee fi arsiitu qabsoo lafaa kaase gootowwan aanoleetu qabsoo lafaa kaase gootowwan calanqootu qabsoo lafaa kaase miniliktu cabsee lafee liifa baase harmee harma muree gootowwan kolaase waan akaakoon himootii way dhageesse waan akkoon himtuu way gurra si geesse kan inni kun mulqee kaanitti nu laatu waraabessa hamaa guyyaa usee nyaatu nyaatee yoo nu quufu garaa ittiin baase nutis dhumuu dinnaan fixee barbadeesse fakkaataa ilma isaa dargiif nu dabarse dargiin dabareessaa kutata wayyeessee qayyi shibbir jedhee dargaggoo mancaasee ummata biyyattii walakkaan xiqqeesse eenyummaa sabummaa hunda kan balleesse oromummaa awwaalee waan inni nu baase maqaa beeyladoota galla nu makaase hooman waraabessaa yuusee wal yuukkisee bahaa dhihaa kaabaa kibbaan gumsiisee waraaboo maal na godhe natuuf nyaachisee kan hin balbala ta'oo soon cuf hin dhiise waraaboon seenee yoom waa takka hambise dhaltii nyaatee waatii golaa marrachiise sangaa nyaatee maasii badaana dhaalchise dhalatan too nyaatee fitee dhabamsiise yoo san lubbuu xiyyaaf na sodaachise torban samii gubbaa mootichi jiraatu hanga libsuu ijaa keessa kan to'attu hantuu fi toltuunis si jalaan dhokattu yaa rabbi teenyatun deebii haa argattu baga dhuftan kaafaa baay'ee si yaanne iddoo qabsoo kalee har'as hin daganne qabsaa'ota baay'ee Harargeetti hin dhabne qeerroo Mahammad Zaakir fakkeenyaaf yoo kaafne jaal buruqsoo boruu asitti hin nyaatamne goota elemoo qilxuu asitti hin ajjeefamne lakkoofsan baay'eedha kam himee kam dhiisu warra koree gidduuf sagantaa qopheessu jaaljuukii bareentoo leenjisaaf bariisoo sakattee billiqaa kan kullaa darasoo guyyaa tokko dhabne waan nama boochisu jaalnadhii gammadaa goonni hin dagatamne jaalnadhii gammadas goonni hin dagatamne achi buutee isaa Harargeetti dhabne waa baay'ee miidhamnus abjuu dhugoonfanne sobnee dunuunfanne dukkanamoo hanne xiqqoo gaafin qaba waan namni hin gaafanne Jawhar deeggartaniif uleen dur nu dhaane maqaa Jawhariin maqaa baqalaatiin maqaa mararaatiin uleen dur nu dhaane eessatti dhokate har'a eessa seene Jawhar jiran jaanii har'a maas hin baane moo sokkaar hate mana hidhaa seene moo akka Geetaachoo Asaffatti qabrii addunyaa seene mee addaannaa basaan addaannaan baane
bakka teenyuu kaanee harka isin fuunee Joohar abbaa qeerroo haanaa dhufu jennee. Kan dhuftan argee biyya wal jaalala har'a hedduun gammade hanga durii caalaa maaltu si gammachiisee naan jettu obbola awwaan na gammachiisee maqaa dha'uuf yaala dirree ijaaf jibbaa tanarra jaalala alaabaa teenyatu ciroo walaawwala. Kan durisii dubbachuun lubbuu keetiif bala tokkummaa keenyatu cime akka sibiila qeerroo Oromootu nu tarmeef tola jedhee Oromiyaa baase diina jalaa tokkummaa keenyatu cime akka sibiila waan Joohar adeessu inni maaliif laala maal poosti gootan boo kaleessa galgala sirboota siyaasaa maa caqabtan caala inni ilaalcha qabaa dhaaba keenyaaf balaa jechoota kanatu boolla nurraa calaa. Kanaaf gammachuun koo har'a daangan alaa. Harmeen Oromiyaa bakka kufteen kaane sabni bal'aan abdii isin irratti hin ganne beekaaf wallaalaa hojiin keen dinqine galma dhugaa jaaruuf galma sobaan diine hayyuu falaasamaa Joohariin deeggaramne galaana qabsootiin lammaan badhaafamne. Tiim lammaa keessaa biyyi ol hin baafne warra rabbiif malee namaaf gadi hin jenne kanaaf bakka jirru qeerroo jenne. Harargee biyya jaalalaa kan hundi odeessu biyya bishaan gaafatan aanan nama obaasu biyya waraabessu tokkummaadhaaf yuusu biyya jinniin alaatu abdii irra keessu Harargeen qulqulluudha tuttuqaan dandeessu yoo tuqamne ammoo hin dandeenyu obsu dhimma eenyummaa irratti Harargeen tasan qoosu maancasaa ol qabanii diina daba buusu. Harargee biyya jaalalaa biyya sirna gadaa ergan nama ta'eef bineensarraan addaa dhaloota qubee ta'uu koo baay'een itti gammada. Kanaan booda inni kun abaluu kun san deeggaraadha inni kun EDP inni kun shaneedha inni kun muslima kun waaqeffataadha. Eeyyeen jireenyi kee martuu siifaa ta'uu dansaa rakkoon si mudatus jajjabaachaa obsaa yeroo hundaa'u nuufis laachaa gorsa walalooteetiin cimtee riikardii galmeessaa abdiin kutatiin galmaan numa geessaa. Baay'ee si jaalladha. Kan hundi odeessu kanaan booda inni kun abaluu kun san deeggaraadha inni kun EDP inni kun shaneedha inni kun muslima kun waaqeffataadha kun macaaf tuulama kun sikkoof mandoodha kun ituuf humbanna kun afran qalloodha lataan faanti shawaa Ahmad Harargeedha ayyaantun faan baale girmaan wallaggaadha galgaloon booran ayyaanton gujiidha jedhee kan nu qoodu kijibduu fattuudha. Booranaaf bareentoo Oromoon tokkoodha. Kan tokkummaa diigu kabalaa ittoodha. Kan tokkummaan keenya bowwoo itti taatu kan waliin nu dha'ee waa gidduu buufatu amantii fi kutaan kan addaan nu hirtu Joohariif Harargee walirraan fagaatu kan kana argutti mataa dhukkubsatu kafana isaa darbee fiigee haa maraatu jinniin funyaan isaa boksiin haa cabsitu. Dhuma irrattis wanti barbaadu dhaammachuu fuuldurri hoo maali maal qabna hojjechuu hanga durii caalaa tokkummaa cimsachuu saba biraatiif jaalala qabaachuu hiccitii tikfachuu golatti mari'achuu qaawa diinni seenuun hunda cuqaallachuu hulaa gaccufannee kophaa mari'achuu dogoggora garuu suuta wal golfachuu wal tuffachuu irra bakka waliif laachuu filannoo baranaa sirriitti eeggachuu eenyuyyuu haa ta'u Oromoo aangechuu forfeen injifannee alagaa mo'achuu. Walaloon kun dheeraa ergaan isaa bal'aa osoon dubbisee fixee baay'ee natti tola yeroo qabnutti xiqqoo ofirra dhaabutu naaf fala walumaan nu cabsan durii hanga ammaa bakka jirtanitti jabeessaa tokkummaa walaloon kiyyalleen asirratti hin dhumaa dogoggora gartan hanga ilaa ammaa saba koo lammii koo hadaraa dhiifama na baruu barbaannan maqaa koo yoon tuquu booharsaa bareentoo ana guddisa dinquu walaloon kiyyas kana fakkaataa galatoomaa Joohar waliin walqunnama gaarii hamileen natti kaatu. Stand Gori. Stand Gori. Walau diyalle wajah alisa, bakal jiru Oromia kesa, jual lagi tahu Faranji to desa, jual lagi tahu Faranji to desa. Jual orang muda,
Hawaasni si kalle hayyummaa beekumsaa. Hawaasni si kalle hayyummaa beekumsaa. Beekumsa keessa bu'aa warri mataa taasaa. Beekumsa keessa bu'aa warri mataa taasaa. Sabni sidarra'ee suuraa kan kee kaasaa Jawaar Oromoodha mucaa afaan dammaa siitu nu facaase kan kee bilisummaa siitu nu facaase kan kee bilisummaa. Qabsoo kee turale abii ayyuu ta'uun kee wayi sobaa dhuguma ayyuu ta'uun kee wayi sobaa dhuguma. Jawaar Mahammad jettee yoo gaafatte nama akka taate faranjillee leenca fakkii namaa goota ija barbadaa jabaa akka qeerransaa ilma abbaa gadaa. Goota abdii sabaa ni beekta waan hundumaa hayyummaa beekumsi hin hafne si booda hayyummaa beekumsi hin hafne si booda. Beekumsa ati qabdu diinaaf yaaduu ta'e jecha kee darree si baraada sabni miidiyaa Oromoo ijaaf gurra sabaa OMN jedhee siitu moggaas jalqaba OMN jedhee siitu moggaas jalqaba. Dukkana garsummaa siitu saaqisan qaa goota ilma sabaa eenyutu si qeeqa. Leenca Oromoodha Jawaar jedheen hima. Leenca Oromoodha Jawaar jedheen hima. Isinitti hin daaresse yaa obboleeyyan kiyya asumatti hin dhaaba waan na dhaggeeffataniif galatooma.